Namni viidiyoo kana ilaalee hin boonye yoo jiraate, namni viidiyoo kana ilaalee hin gammanne yoo jiraate, seexana malee namaa miti. Shamarran gola madaamii adaraa keessan hundi keessanuu laayik sheer godhaa. Viidiyoon kun viidiyoo gammachuu, viidiyoo bakka ani humnaa olan boo'ee jira, humnaa olan gammadee jira, humnaa olan waan godhu wallaalee jira jechuudha. Kana malee seerri Itoophiyaa waan gaarii tokko illee hin hojjenne. Egaa nama Hinduuta jedhame guyyaa isaa lakkaawwachaa ture. Nama duuti irratti murtaa'ee yeroo isaa lakkaawwachaa ture. Har'a kunoo gara Itoophiyaa galtee jirti. Yemadaam qimamoon. Yemadaam qimamiin eenyudha? Maalidhaan namoonni jettan baay'een keessan jiraachuu danda'a. Waa'een viidiyoo kanaa kan isiniif hin galles hedduun keessan jiraachuu dandeessu. Egaa viidiyoo kana adaraa keessan laayik sheer godhuudhaan hanga xumuraa sirriitti dhaggeeffadhaa. Egaa nagaan dagan gammachuun na dagachiise, dubbiis na wallaalchise. Kinoo obboleettiin keenya lafa dukkanaa jalatti hidhamtee, allee maal akka ta'e qilleensi maal akka ta'e hunda dhabdee, hidhaa gubbaa keessa dabartee lafa boolla keessatti hidhamtee waggaa 13 kan turte har'a garuu biyya uummata keessatti liiftirra deemtee maatii ishee harkaan qabattee hammattee dhungattee simatteerti. Obboleettiin teenya tun eenyudha isheen? Maalidha isheen kan jettan baay'een keessan ni jirtu. Isheenis maqaa isheetirraa yoon isinii jalqabe Leelaa jedhamti. Leelaan akka nama kamiituu dalagachuu jireenya mataa isheetii fi jireenya maatii ishee jijjiiruuf gara biyya Saa'ud Arabiyaa kan imalteedha. Leelaan mana itti galte san keessatti madaamin ishii hojii mootummaa qabdi. Jaarsi madaamii garuu hojii mootummaa hin qabu. Waanuma arge hojjeta. Hojiin isaa yeroo irraa hin fixu. Mana Leelaan itti galte san daa'ima waggaa 2tu jira. Madaamin ishee daa'ima waggaa 2 kana itti gattee dalagaa deemti. Haa ta'u garuu jaarsi madaamii osoo yeroon dalagaan isaa yeroo xumurate yookaan dalagaa osoo hin seeniin dalaguma arge waan ta'eef madaamii yoo manaa baate lafa jalaan milqee madaamii dhokatee gara manaatti deebi'a. Leelaanis biyyi naguma jettee daa'ima ishee sossobachaa raffifachaa hojii mana ishee qulqullina qulqulleessitee nyaatas qopheessitee waa hunda gooteet madaamii ishee eeddi. Haa ta'u garuu guyyaa tokko jaarsi madaamii nagarii kaase. Leelaa bifa biraatiin ishee barbaade. Bifa gudeedditiin ishee barbaade. Leelaan garuu nama waan san barbaadu osoo hin taane nama jireenya mataa isheetii fi jireenya maatii ishee nama jijjiirrachuuf biyyaa baate turte. Haa ta'u jaarsi madaamii irra deddeebi'eet ishee rakkisa. Irra deddeebi'eet jechootaanis haalaanis waa hundaan gochaan maallaqaan ishee sossobaa ture. Leelaan garuu maallaqaan qaama ishee dabarsitee gurguruu hin barbaanne. Jaarsi madaamii garuu qaama ishee maallaqaan bitatee akka barbaadeetti taphachuu barbaade. Ishiin garuu iddoo kanatti eeyyamamtuu hin turre. Haa ta'utii garuu guyyaa kaan humnaan itti deemuu eegale. Humna saniinis baay'ee ofirraa dhoorkaa turte. Guyyaa tokko garuu dubbiin humna isheetii ol itti jabaatte. Gizeetti jabaattu kana jaarsi madaamii dalagaa ishee dhoorkee ishee ari'uu, mana keessa ishee ari'uu fi qabee ishee gudeeduu barbaade. Haa ta'utii garuu isheen waan kana jalaa ba'uuf murteen isheen qabdu tokko qofa ture. Innis carraan koo du'a yoo ta'e, carraan koo ba'umsa yoo ta'e kan jedhu murteessite. Innis maalidha? Daa'ima madaamii harka tokkoon hammatteerti. Innis garuu humnaan qabee gudeeduu barbaadeera. Harka tokkoon jaarsa madaamii kana humnaan osoo ofirraa dhoorkaa jirtuu daa'imti harkaa kufte. Yeroo harkaa kuftuu baraaxaa yookaan saramika gubbaatti daa'imti kufaatirraa hafuu waan hin dandeenyeef daa'imti waggaa 2 sammuun ishii dhodhoo'ee Leelaa harkaa lubbuudhaan darbite. Leelaan daa'ima kanaa humnaanii miti kan isheen ajjeeste garuu sababa isaatiif. Haa ta'uti isheen yeroo sanitti
afaan isin beektu dubbattee ofirraa dhorkuu hin dandeessu. Mana seeratitti illee afaan arabaa waan sirriitti hin dandeenyeef sodaachisanii daa'ima kana natu ajjeese beeka kan ajjeese akka jedhu dubbisiisaniit sagalee ishee san waraabanii miidiyaa gubbaatti facaasaa turan. Isheen garuu waan saniif hin goone. Yeroo kana murtee hidhaa waggaa 13 lafa jalatti ishee hidhan. Leelaa maatiin ishee barbaaddatee guyyaa kaan mana hidhaa Saa'ud Arabiyaatti argamte. Mana hidhaa lafa jalaatti. Haa ta'uti jarri sababni daa'imti harkatti duute kun isheen garuu sababa jaarsa madaamitiin malee beekaaf daa'ima kana hin ajjeefne. Yeroo kana warri isheen daa'imti jalaa boqatte yookaan jalaa duute maallaqaa biyya Saa'udii miliyoona maallaqa Itoophiyaa miliyoona 56 maallaqa Saa'udii garuu birrii guddaadha. Isa kana akka fiddan jedhan riyaala Saa'udii maallaqa Saa'ud Arabiyaa miliyoona 20 maallaqa Itoophiyaa miliyoona 56 akka kaffaltanii lubbuu Leelaa baraartan jedhe seerri Saa'ud Arabiyaa fi maatiin. Yeroo kana uummanni hundumtuu የመዳም ቅመሚin hundumtuu waan qabanirraa waan dalagatanirraa riyaala takka osoo hin tuffatiin walitti qabanii maallaqa kanaa guutuu danda'anii jiru. Imimmaan abbaashee, imimmaan harmeeshee, imimmaan Leelaa uummanni Itoophiyaa waaqaa gaditti galata guddaa qabu irraa haqanii guyyaa ishee eeganii kinoo mana hidhaa lafa jalaa dukkana cillima san keessaa akka baatee ifa barii kana argitu taasisanii jiru. Maatii ishee Itoophiyaa biyya dhaloota ishee, biyya haadha ishee, biyya abbaa isheetti akka deebituu taasifamtee jirti. Egaa namni kamiyyuu kana wanti kun kan isin hin gammachiisne nama osoo hin taane seexana qofaadha. Baga gammaddan irra deebiin ani gara kootiin gammachuu guddaan gammatee jira. Gammachuu guddaa agana akkana jedhee ibsachuu kan hin dandeenyeen gammadee jira. Baga gammaddan dhugaa uummanni Itoophiyaa hundi keessanuu osoo amantaan gosaan sabaan osoo waliin qoodiin warroonni obboleettii keenya bira hundi keessanuu dhaabbattan galata waaqaa gaditti namarraa hunda keenyarraa galata guddaa qabdu. Akkasumas maallaqa qofaa miti maallaqni kennamee hojjetteetu kan baatu miti. Warroonni hanga har'aatitti waa'ee isheetiif jettanii hordoffii gootanii guyyaa tokko osoo waa'een ishee isin keessaa hin ba'iin boqonnaa tokko malee yeroo kennitanii obboleettiin keenya mana hidhaa kana keessaa akka baatu gargaartanii kanaan ishee geessan waaqa gaditti guddaa galatoomaa isiniin jenna. Maaliif yoo jettanii maallaqni kennameef hin hojjetu. Waanan nama qabaachuudha dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ani waa keessaa yeroo duraa san harmee ishee gara na nyaachaa ture. Haadha ishee abbaa ishee yeroo imimmaan isaanii dhangalaasanii bu'an baay'ee garaa na nyaachaa turan. Har'a garuu gammachuu fi gadda addaa wallaalanii gammachuudhaan waldhaanii gaafa akkanatti bu'anii intala isaanii dhala isaanii gaafa akkanatti itti maramanii haammatanii dhugaa kana arguu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Inaante hunduu namni kamiyyuu taanaan dalagadhee tanan biyya kan kootitti maatii kootis nan jijjiira biyya kootis nan jijjiira. Fakkeenyaaf magaalaa tokko keessatti shamarri biyya arabaa takka mana gaarii tokko yoo ijaarsiste manni sun ni bareeda. Dhugaa katama kan fakkeechee manaan kan guute madaam qimamiidha. Dhugaa osoo biyya madaam qimamiin jiraachuu baatte katamaan akkanatti lafti katamaatis hin qaala'u magaalaanis haala kanaan hin bareedu ture. Haa ta'utii garuu isheen illee akkuma የመዳም ቅመሚ ታወኒ ደለገዴ ተኑፍ ጅጅረቴ ባቴ ገሩሙ ወንተ ሸሙ ዳቴ ፋላቲ ዱፉሌ ጉያ ሀራ ገሩ ጭንቂ ፊ ገደዶ ዲቡ ፊ ኤቡ ቤላ ፊ ረኪና ሁንደ ኬሳ waaqayyoon ishee dabarsee kanaan ishee ga'ee jira. Kana arguu caala wanti nama gammachiisu hin jiru. Mee viidiyoo kana keessatti warroonni hin gammanne yoo jiraatan ana jedhame namoonni gammadda yoo jiraatan immoo ani baay'een gammade galata waaqayyoo alhamdulillah jedhaa hundi keessanuu akka
amantaa keessanitti asumarraan dhaamsi shamarran gola madaamitii qabu biyya arabaa hanga jirtan ijoolleen mana madaamii jirtan ijoolleen mana daa'imman baay'ee jirtan daa'imman isaanii jechuun baay'ee tokko nama rakkisu baay'ee baalageedha jechuudha. Daa'imman arabaa jechuun baay'ee baalageedha. Baay'een keessa yoo beektanii osoo hojjennu nu rukutu osoo hojjennu waan sannu jalaa balleessu gizee sannutti dhaarra akkamitti kuni ta'a jenna wanta baay'eetu jira jechuudha. Chaalenjiin biyya arabaatitti nama mudatu xiqqaa miti jechuudha. Innaa mee chaalenjii mudannoo kana namni hin qabne yoo jiraattan ana jedha. Ani garuu chaalenjiin kun guddaa na mudate irra deddeebiin na mudate garuu waaqayyoof galannaa ga'u har'a garuu biyya kan kootiif gaheen jira jechuudha. Innaa warroonni ammas gola madaamii keessa jirtan daa'imman isaanii kan sin rakkisan kan sin rabbashan dhugaa siniin jedha. Waaqayyo sinaa eegu jecha gola madaamii keessa hanga jirtan dhugaa aga feetan aartan aga feetan kan isaan nama aarsan hin jennu baay'ee nama aarsu innaa aga feetan simmeetaawwii taatan adaraa keessan. Gola madaamii hanga jirtan of eeggannoo godhadhaa. Keessattuu waa'ee daa'imman isaaniitirraan waa'ee daa'imman ijoollee isaaniitirraan adaraa keessan of eeggannoo hangana hin jedhamnee fi hangana hin jedhamne sirritti waa hundarra of eeggannoo godhadhaa dhugaan sinitti himaa. Maaliif isaan nama miidhu isaan rakkoo namarraan ga'u isaan miidhaa namarraan ga'u malee waan tokko gaarummaa tokko isaan irraan argattan jechuudha. Jaalattanii jibbitanii isaan dalagaa dhabdanne dalagaa keenya dalaganne gara biyya keenyaa waaqayyoon nu galchine waaqa keenya kadhachuudha malee ijoolleen isaanii akkana nuun jettee akkas taane akkana taane gaafattan dhugaa rakkoo irraan of geessu. Egaa sumarraanis hordoftoota keenya akkanatti kun ulaalame maaltu lafatti hafe gammachuu obboleetti keenya maaltu gammaduu dadhabe. Namni hin gammanne hin jirtu laata? Kan ammaa hin gammanne gaafa jettan rakkoo guddaadha jechuudha kan isin qabdan. Haala kanaanii gammachuu gurguddaa agana hin jedhamnedha. Ani garuu akka kootiitti ibsachuufis natti ulfaata gammachuun guyyaa har'aa baay'ee tokko waan hin gammadeef jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya baga gammaddanii baga obboleetti keenya waaqayyoon dukkana san keessaa si baasee ifa barii kanatti si argamsiisee maatii keetiin si ga'ee siniin jechuun jaaladha. Egaa በጣም ደስ ብሎኛል በእውነት በጣም ነው ደስ ያለኝ። ይሄ ያልተደሰተ ሰው ሰይጣን ካልሆነ በስተቀር ሰውማ ሳይደሰት አይቀርም ማለት ነው። በተለየ የመዳም ቅመሞች ማለት ነው። እንኳን ደስ አላችሁ እንኳን ደስ አላችሁ። ወይ በጣም ነው ደስ የሚል አይደል እንዴ?